Oduu hatattamaa Aayuun guyyaa kaleessaa hinaaffaa Sa'iidoo irraa kan ka'e ofirraa raaftee ergisiin uf ajjeesuu kaatee gaggabde namni haada irraa baasee jedhan. Akkasuma ammallee Yasbullee ajjeesuu qabaa jetti. Yoo Yasuu argatuu dadhabe nama biraa ajjeesuun qabaanii jetti jedhan. Inni lammaffaan ammoo Sumayyaanillee Sa'iidoon anarraa maletti ijoollee bira qabaa. Kanaaf yeroo ani gaafadhu ijoolleen sun tiyyaa miti naan jedha. Ijoollee san maraammaree dhiiga isaallee maraammaree yoo na argisiise malee ijoollee isaa ittiin argisiisuu isallee waliin arginuu jetti. Icciitiin isaanii bifa kanaan ifaa jira. Mee waliin kalaalu ta'a. Nu waliin turtii gaarii. Arrantan waan jabduu nu qaba jira guys. Dhugumatti ani Yasuun waan jabduu nu qabatee jira jedha. Mee waan jabduu isa qabatte tana walumaan laallaa nu waliin turtii gaarii ammallee. Ani Sa'iidoo gartee musiibaan balaan dillatuun gartee maaliif barbaaddi hedduu ajaa'iban ta'e jechuudha. Moo abaarsa qabaadha waan namicha kun. Moo waatti godhanii moo waatti godhatanii andaan galle waan isaa dhugumatti. Arrantan waan baay'ee nama rifachiisu jechuudha. Waan baay'ee nama rifachiisutu nu qabatee jira jechuudha. Dhugaa Rabbii wanni Sa'iidoo qabate waan baay'ee garaa nama nyaatu Rabbiin furmaatittaa kennuufi. Hangasittuu namoonni chaanaala kanaaf haaraa taatan sabskraayibii godhaa bootaa gurraattii santuqaa isiniin jedha waliin ka dhageeffannu ta'ame. Garuu inshallah Rabbiin gartee nu baasee jira hundaafuu inshallah khayri hanga dhumatti nu gintura viidiyoo laayik share godhaa namoonni gartee yaasuu bira sabskraayib godhe sabskraayib maayitaadha. Dhugumatti maaliif yani waan gartee jiraatullee jechuudha. Xiqqaatus guddatus jechuudha. Waan gartee isin dhaga'uu qabdan jiru. Maaliif guyyaarraa gartee waa'ee gartee dhimma gartee keenyaatiif dhimma gartee Sa'iidootiif fi Sumayyaatii fi Ayyuutiif waan gartee dhiphata jirtanicha waan jira hunda gartee isin biraan ga'uudhaaf hin dirqama jiraachuu. Maaliif jalqaban gartee duraan gartee qaalii sifsina jiraachuudha. Inshallah khayri wanni deemaa jiru maali? Akkuma gartee quba qabdan gaa Sumayyaalleen gartee Sa'iidoon ilmoodha qabaa. Ilmoon qabocha gartee ilmoo san gartee hanaaf mirkanaa'utu deenni maramaruu qabaadha. Inni gartee Sa'iidoon gartee tiyyaa miti waan jee jiru jecha ilmoon sun gartee yoo akka tasaa hin taane yoo gartee ilmoon sun gartee tasaa hin taane maramaree deenni moomaal jenna isi san gartee maramaree yoo gartee bilisa ta'e jechuudha. Ilmoon sun gartee yoo tasaa hin ta'in ilmaan gartee ni garsiisaa jettee jirti Sumayyaan. Sumayyaan gartee hanga kana hinaffaan gaa'uun hinaffaa jechuun hinaffaan hangan takka nama oofte jechuudha. Garuu ani ilmoo daa'ima san jechuudha. Daa'ima san malee illee daa'ima biraallee jechuudha. Namni gartee keessanitti argee Sa'iidoon gartee dhibbatti gartee ilmoo qabu natti himan jiran. Garuu hanga ammatti ani hin amanne jechuudha. Amma garuu yaadni gartee Sumayyaan gartee ooftu kuni dhugumaa Sa'iidoon gartee dhugumaan gartee kana godhe ilmoo sun gartee tasaate jechuudha. Nama gartee hanga tokko keessatti dhugaa godhe jira jechuudha. Sa'iidoon gartee ilmoo ni qabaadha gartee amman tana kalas dhibbatti. Garuu inni ammoo ani gartee ilmoo hin qabu. Ani gartee ilmaan hin qabu. Ilmaan gartee Sumayyaarraa yoo ta'e malee lameen kana malee Jamiilaa fi Atiikaa malee ilmaan biraa hin qabu. Obboleettiin irraa tasgabbaa'ee. Ani gartee kanallee jechuudha. Akka gartee ilmoo sun gartee tiyyaan ta'in gartee siifin mirkaneessa jenna. Ani Sa'iidoo gartee takkarra lamarra Sa'iidoo. Silaafuu waan itti seentee jirta. Ilmoon sun gartee teetaatillee ilmoon tun gartee booda guddatteeti. Waan dabre kan hunda gartee harkumsuudhaaf kan qabuuti. Yoo teetaate obboleessoo tiyya jiiti amanii. Sumayyaallee gartee dhugaa jirti miti. Nullee gartee nun sobiin hin jeenan. Ilmoo tanallee gartee booda gartee guddattee gartee viidiyoo ammaa kana yoo gartee waan biraatti dhagamaan jenna. Akka isaa gartee dongoree inni jira miti ulfeessuun dongoraan waan biraa keessa galu ta'ullee maltaan jenna. Ani Sa'iidoo gartee sobee aboo obboleessoo taa'e wanni kun gartee hoyitee hin kaadin jee sobee gaafadhan jira. Garuu Sa'iidoon gartee abadan ani tiyyaa miti ani gartee sobaa cubbuudha. Haa ilmoon biraalleen kunoo amma mul'attee jirti tunoo sobaati. Ani waan gartee Sumayyaan jettu waan gartee Sumayyaan barbaaddu ni mirkaneessaa fi ilmoon san gartee tiyyaa miti akka isiin barbaaddatte jechuudha. Gama isiin barbaaddatte ni mirkaneessaa fi isummaan gartee ilmoon tiyya gartee ilmaan kiyya gartee na agarsiisuudhaaf gartee tole jennaan ani san gartee bakkoon qabu jechuudha. Kun kanaan osoo jiru kanaaf Sa'iidoon laaqana nyaachaa turre. Kuni kanaan osoo jiru kaleessa Sa'iidoo fi Yasuun osoo Finfinneetti nyaata nyaataa jiranii
laaqana osoo nyaataa jiranii ergasii ammoo ayyuu nuuf ajjeesutti jirti uffannifte jedhaniini Sa'iidootti bilbilanii mee kanallee waan ta'amaa jiru waliin ilaalaa numa waliin turtii gaarii ammallee. Kaleessa osoo nuti gartee asii laaqana nyaachaa jirru ayyuun gartee ifa ajjeesuudhaaf gartee kun ifannessee jirti jedhanii nu dawwalan. Rifannee baareenee jechuudha. Akkasitti nyaatamaan nyaanni nu badee anis gartee keessumaa wayiitti nu bira ture Sa'iidoon gartee ka'ee fiigee kutee jechuudha. Adaamaa deemee yeroo achi gahu namni gartee namni balaa gartee gandii ollaa gartee dhufanii qabanii jiranii alhamdulillah ayyuun gartee haada fidhootee ifiin fannisaa. Sa'iidoon gartee waanuma gartee Sumayyaan jettu malee ija gurraan qabu. Ani gartee bakka duudhaan qabattee fannistee jechuudha. Akkasitti alhamdulillah namni gartee naannoo jiru daladuun takkallee jirti mana keessa haarawaa isiillee gartee akkasitti nama gartee alaatti haamtee akkasitti dandamate jechuudha. Alhamdulillah rabbi nu baase. Haada fidhootee hayyuun maraatuudha jechuudha. Ani amma akkasitti inni fiigaa jee ani qoricha kanneeftiin qorichallee obbaleetti dibadhu jee qorichallee godhu jeeni bira deemi. Qoricha sanillee namoota ammaan tana ka'etu nin dhufa jeen Sa'iidoo gartee gaafannaan ilmaatu yaasuun ajjeesuun qaba balaan buutee bara. Ablee fudhattee mana keessa fidijan. Mataan shirra. Ablee fudhattee mana keessa fidijan. Rabbi nu baasu. Yaasuu ajjeesuun qaba. Yookaan nama tokko ajjeesuun qaba. Ablee fudhattee mana keessa fidijan kuno yaasuu ajjeesuun qaba. Jettee mana keessa fidijanii Sa'iidoon aboo kanatti kun ontalan kun kanatti hin dhufinaan jechuudha. Hin dhufiniiti mee silaafu ammallee sidhaa kana baratem sanii hin dhufin jechuma taa'inaan jee. Amma nagaa jirra inshallah sossobeetiin gartee ani karaa isi qabsiyaati ablee fudhattee kun mana keessa fidi yookaan yaasuu ajjeesuun qaba yookaan immoo nama tokko ajjeesuun qaba nama biraan beena akkasiin jettu jettee mana keessa fiigartii qabeen taa'u jira jee. Ani gaa qorichaan gartee geesseef shayini gartee dawaadhaa jenna kanneen jinni irraa baasaa yookaan immoo gartee sheexana budaa yookaan immoo kana irraa baasa jenna kanneen saniin geessee dibadhu jenna. Moo qoricha san dibatteeti isii marachamu maali onuma isaan galle. Mootum durama mara turadhis. Almuhim kana keessa jirraa jechuudha. Amma Sa'iidoolleen gartee haala biraa keessa jira. Dhugumatti. Ayyuullee gartee rabbi na atis gabbeessu hinaaffaan hangan takka nama goote jechuudha. Hinaaffaan maallaqa akkaawuntii irra galcheef waan isin barbaaddu hunda godhaafii jira. Ani immoo asii waan isin barbaaddu gorsaa fi waan takka gartee ittiin jira godhuuf jechuudha. Isiin ammoo maallaqa kana hunda akkaawuntii irra galchinee fi akkana quuftee kunoo hinaaffaan sammuu xash godhaa jirti jechuudha ijoollee. Sumayyaan ammoo Sumayyaan nigistaachin እንግዲህ አሁን እያለች ያለው ደኒ መርመር ነው በቃ ሰገርቴ ደኒ ገርቴ መረመሪያ አዱፉ ለማን ኢሳ ንንገርሲሳል ወንሲ ደቸግርቶቹ ደሩ ሱመያ አመለያኒ ሸኪን ረቀብ አማ ሰይዶን ገቹ ሃያ ዳይማ ሰንገርቴ ኪቲ ሐመረመራኒ አቺ በረመንተና በየመን ጆለዱ ጅራ ሳይቦተን ገርቴ ሰዶዳ ይዱ ጅራቹ ቪዲዮ ራባ መረመራኒ ውጤት ገርቴ ሪዛልት ታሰርገኒ ሰዶል ነሞ አሲቲ ሐመረመረሙ አስገይስነ መነ ያላ ገርቴ ገይስነ ቪዲዮ ራባቹዳ ኢኒለን ገርቴ ስታማ ሐመረመረሙ ሰንቦተ ውጤት ገርቴ ሪዛልት ገርቴ ዳይማ ሰኒ ኸችራ አርገሙ ፊ ሰዶለቹዳ ኻሲ ወልበቀመ ወለት ይላላቹ አማ ያነ ከኛ ገርቴ ኻናፊ ሰዶን ገርቴ መራኒ ኻናቹ ዮሞ ገርቴ ሃዴሙ ኢኑማን ገርቴ ደቂቃ ማንደቀ ሐመረመሩ አከስመለ ህናፍንተው ወኸተው አከመት ሰዶን ገርቴ መታይ ሳቲን ገርቴ የመን ደሜ ሐመረመሩ ዮኸቱቴ ወጪ ባሱታ ኸሳራታ የመን ኮኖ ተረበ ደብረ ደሜቴ ኡሶን ደምን አላሁ ገርብ ያበኹ ኩርሲን በተደፈተ ሆኖ ንሶሶብ ደ ሆኖ አመለ ሲንጀራት ሆኖ እነ ኸስ ወርባደ ፊጋ የመን ደም ሲንገረቹ ሆኖ አቲ አሲንጀራና መስደቤ አመስ ዳይማ ከነገርቴ ዲግ ገርቴ መራመሩፍ አቺ ደቡን ወጪ ባሱታ ማላ ገርቴ ብላሽ ጉሩታ ሰነፍ
ani gartee yaanni kiyya seedoon gartee asumatti hamarammaramu daa'immallee gartee achitti hamaramaranii achillee ijoollee jira mire eka ijoollee sabatuun kan jira bar viidiyoo waraabaa deemanii hamaramaranii sanbooda wuxxeetti gartee akkuman jee wal bira qabne laallaa jechuudha. Sanbooda inshallah ammoo atilleen ilmaan agarsiisuudhaaf gartee qopheessi Sumayyaa ibaakish yeroo gartee inni medikaala daa'imaatii fi ifillee gartee maramaree dhufee ilmaan gartee agarsiisa. Atilleen gartee wajjin kotuuti waan jiru face to face yaasonaan sinje Sumayyaan በእናት ሃይ እስከ መቼ ነው እንደዚህ የምታሰቃየው ሱመያ አንቺ? ኧረ በእናትህ ሱመያ ፈጣሪን ፍሪ። አንገሩ እኔ እኮ የሚገርመኝ ለዚህ ሰውዬ አታስቡም ወይ እናንተ? ለሰውዬ አታስቡም ወይ? አታስቡም ወይ? ይሄ ስቃይ መቼ ነው የሚቆመው ሱመያ? ኧረ ሱመያ ንግስታችን ተይ ተይ። ቅናት እኮ ገደብ አለው። እኛ እኮ በእናንተ መሀል አለቀን እኮ። ወይኔ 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 አናዩ ዛሬው አንተን እንገላለሁ እኔ ያሷም ጦሉኝ ገላለሁ ብላ ያው ጩቀን እዛ እነዚህ ቤት ውስጥ እየዞረች ነው አሉ። እኔ አሁን ራሴ ፈርቻለሁ በእውነት እኔ ለሰው በጣም ፈራት በእውነት ይሄ ሰውዬ አብዶ በራቆት መንገድ ላይ ከተማ ላይ እንዳይሮጥ እኔ ለሱ ፈራት። በኋላ በራቆት መንገድ ላይ ከተማ ማለት ሲሮጥ ሲታያቸው አይታዘናቸውም? ኧረ ሱመያ ተይ አናዩ አዩማ ተይበና አዩማ አዩ በቃ ይኸው እኔም ሼኹ ጋር ሄጄለት መድኃኒት አምጥቼለት አሁን እንደውም ወደ እኔ ዞራ ያሱን ገላለው እያለች ነው አለው። ሼኹ ወደ እኔ እንድትዞር አድርጓል መሰለኝ። እኔ እንደውም በጣም ነው ግራ የሚገባው ወነ ጋይስ በእውነት። ስለዚህ ኢንሻአላህ ኸይር አና መገርቴ ዋን ባየና ሰው አለ ገርቴ አዩን ከሲሱ ኸና ኢንሻአላህ ዱዓ ጎዳ ረቢን ገርቴ ኸይራ ጎዱ wallahi dhugaa waan baay'ee garaa nama nyaatu Sa'iidoo rakkoo qabateen kana rabbummaan furmaata itti haa godhuu fi du'aa goonaa foonni biraa hin jiru isinillee daawwattoota kiyya du'aa godhaa fi Sa'iidoo akka rabbi rakkoo kana keessaa ሱመያ ንግስታችንም ፈጣሪ ባለችበት ቦታ ሰላም ያርጋት ፈጣሪ ልቧን ይመለሰትና ኢንሻአላህ ከሰይ ጋራ በሰላም በፍቅር ተስማምተው ይኖራሉ ብዬ ኢንሻአላህ ይኖራሉ ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ ኢንሻአላህ በአላህ ፍቃድ ኢንሻአላህ ያ ረቢ ስለዚህ ነጋናፍ ጅራዳ ጋልተማ ፈዳ ቪዲዮ ላይ ሸር ጎዳ ዋንጅሮ ድፈስ ብራኒንጋ ሰላም አለይኩም